dhagi fadu hindawarsin. Guya tokkom jarsaf jartin karademufin harre ofi kabatani manabahani imalaisani ittifufan. Isal lameenum harre tanakullasi yokin odohin yabbatin ofa milan demu egalan. Osomade manim namota karayra taajran ittifufan. Namonis isani lalanim malikun ummata gawwan belada rabbin yabbifume isani milan lafademan jechun heroisan dubbatan agahan. Abban manam jechana makana agayim jarti yabbise ofisatin milan demu egalim. Ammas odo dema jiranim namota ibabira gahanim namonni kunis akkas isan jedan. Malikun gawwan jarti yabbise ofi milan dema jedaninim yero dubbatan agaham. Ammas jechana makana agayanim abban mana jarti rabusem ofisati harrisana yabbatim. Ammas oso demanim namota ibabira gahan namonni kunis akkas jedanin. Malikun gawwan namichi ofi yabbatim dubartisan ujartim milan ofa jedanim yero dubbatan agahim. Ammas jechana makana dagayanim jarri lameenu harrititana yabbatan. Ammas oso demanim namonni biraachi dhufanim namonni kunis akkas jedanin. Malikun ummanni gawwan beeladaafin yaanne kun nama lamaan harritakkatti yabbatani deeman jedanin itti dubbatan. Booda irra lamaan isaanii yorraabu'anim harree baadhatanii imalu eegalan. Jecha namaatiif jecha sanas godhanim jecha namaa jalaa bahuu hin dandeenye. Caalattiin harree baadhatanii nama kolfaafi salphataa ta'an. Jechoota namni siin jedhuufi si'amatuuf yoo gurra laatte booddeen kee kan kolfaafi kan qoosaa taata. Akkasumas kaayyoo fi deemsa kee irratti gufuu sitti ta'e karaa si hambisa. Atiin seenaa kana dhageeffatte waan hedduu irraa baratta jedheen yaada. Kanaaf ergaan koo inni xumuraa nama ofitti amantummaa qabu ta'e. Burjaajii dubbii namaan nama kaayyoo kee irraa maqxu hin ta'in. Kaayyoon kee bareedee fokkates sumaaf ta'a waan ta'eef dursa murtee keetiif dursa kenni. Waan gaarii irraa barachuuf gurbaa qaxalee keessan kana jajjabeessuun viidiyoo kana koppii liinkii fi duwwaa gochuun akka namoonni irraa baratan akkasumas tiktookii koo filoo tolchuu fi yuutuubara koo sabiskiraayib tolchuun hin dagatinaa isiniin jechaa yeroo gaarii isiniif hawwa.